Aayanni kun aayata laafaami beek. Kullu khaxiibin wa kullu waacidin, namni khutbaa qara'u, namni waa gorsu, namni waa yaadachiisu hundi obbo lafaa ol ka'e aayata kana qara'a. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. آية خنا قرأ أكا وان آيان كن ملتو يو شعارة نما واهمو نما وابرسيسوت ملتو سات. ربي خينيا سبحانه وتعالى نبي إسا محمد أججي أكنا جي صلى الله عليه وسلم يا دچيس هنفتين جبار yaadachiifni nama Rabbitti amane ni fayyadaa jedhe. Yaadachiifni khasaaraan qabu. Nama iimaana qabuuf milkiidha. Nama iimaana isaa hanqateef ammoo bu'aa buusuu dhabuun ni mala. Aayaanni wayta buutu hunda zaadatuhum rijsan ilaa rijsihim. Warra Qur'aanni akkana yaamee jira. Aayaanni bu'u hundi wasakha yoo xurii isaanirraani xurii itti dabala jedhe. Sila aayaanni nama dhiquutu ture, nama wayyeessuu ture, nama toobachiisuu ture, nama sirri isaan jallina itti dabalaa'u. Tuuta akkanaa ture yeroo Qur'aanni buusan jechuu har'aami. Yeruma Qur'aanni samirraa Nabi Muhammad irra buusan sallallahu alaihi wasallam tuutti kanaa turte ta lakkuma Qur'aanni bu'uun fagaattu, lakkuma Qur'aanni bu'uun hammaattu, lakkuma Qur'aanni bu'uun jallatu. Tuuta akkasii ture. Naafi isinillee Rabbiin tuuta san jala hin taasisin, tuuta san jalaa Rabbi nu haa baasu. Yaadachiisni nama Rabbitti amane fayyada. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Yaadachiisni nama amaneef dawaadha. Xiqqaa fi guddaafis dawaadha. Sheekha fi darasaafis dawaadha. Imaama fi daa'iifis dawaadha. Muftii fi qaadiifis dawaadha. Miskiina. Yeroo garii namni tuutti takka tawaa himtu, takka tawaa dhaggeeffatu seya. Akkasiini. Wannin an haasa'u kun isin dura yoo anan fayyadin rakkoodha jechuu beeku. Durri nama gorsa fayyadatuu qabu qaadii, imaama, muftii, daa'ii dura namni fayyadatuu qabu isaanii. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. Waan inni irraa isin dhoorku kana jiraachuun barbaaduu jeen. Waan irraa isin dhoorku kanarraa dura nama dhoorkamuu ta'uu qabaa jechuu isaati. Galee amma. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. Waan irraa isin dhoorku san irraa faallaa keessan ta'e waan san hojjetuun barbaadu. Wama ufii irraa dhoorkamurraan isin dhoorku. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. Ifaajeen tiyya tolina yaadeeti. Tolina barbaada, tolina hawaasaa barbaada. Tolina kanaatu na ifaajesti. Ifaajeen tiyya tana. Wanni inni ifaajuuf wanni biroo takka illee nuun jiru. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. Hagan dandayetti. Humnaa ol wanni godhuu danda'u jiru. Haga Rabbi na dandeessisetti tolina yaadeeti. Ummata kanaa tolina yaadeeti. Iimaana yaadeeti. Tawxiida yaadeeti. Qajeelloo yaadeeti. وما توفيقي إلا بالله. Hanga fedhanillee ifaaju. Ka nama qunnamsiisu, ka tawfiiqa namaa kennu Allah jedhe. Ka dubbatuu fi ka dhaggeeffatullee tawfiiqa ka kennu eenyu? Eenyutu namticha haasa'u akka haasawni isaa firii godhatu taasisa? Akka haasawni isaa bu'aa qabaatu eenyutu taasisa? Allah. Eenyutu dhaggeeffataa akka bu'aa buufatu taasisa? Allah. وما توفيقي. Illaa billaah. Gizee hunda akkana ummanni muslimaa namni Rabbitti amane. Rabbi isarra irkata. Wama hojjetu hundaa'u Rabbi isarra kaayata. Rabbi isarratti irkata. Kanaaf gadaa kiyyaa fi keetii miti, gaduma fedhe keessattuu gadaa ummanni jajjabaan dur dabre, gadaa dhiiraa, gadaa iimaanaa, gadaa san keessatti illee yaadachiifni bakka guddaa qaba. Ummanni islaamaa lakka nama isa yaadachiisu dadhabuuni ummanni islaamaa kufaa deema, fashalaa deema. Lakka yaadachiisa dadhabatuun gurri isaa katabinaa siima akka gaarii katabadhu kasi jalan dabarra. Lakkuma wani dhaggeeffatan namatti ulfaatu, lakkuma wani dhageessan qalbitti si ulfaataa dhuftuun ati dhukkubni si qabee beeki. Yeroo sanirraa dhukkubsattee jirta. Yoo uf yaalte yaaluu qabda. Yoon kaan ammoo rakkisaa ta'a. Gadaa Nabi Muhammad irraa kaasee sallallahu alaihi wasallam kanaatu qabatamaan nu bira gahe. Al-amru bil ma'ruufi wan nahyu anil munkar bu'uura amantiiti. Waajibun min waajibaati diin. Waajiba dirqama amantiidhaati. Hamturraa wal dhoorganii toltutti wal ajajuun namuu sadarkaa ufii qabu, sadarkaa ufii jirutti dirqama Rabbiin boru tokko tokko gabricha kanarraa gaafatu ta'u. Sheekha qofaa miti, imaama fi daa'ii qofaa miti, darasaa qofaa miti, cufti namaatu kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, namni hundi ni gaafatama. Waan tajaajilurraa gaafatama, waan tiksurraa gaafatama. Kullukum yeroo garii namni imaama fi nama daawaa godhuu fi nama ijoollee qaraayisuu fi yoo darasaa fi warri waa dubbatu yoo dirqamni ummatalleen irra jiru isaan kana jechutti beeku. Yoo komatellee isaanuma kana komata. Waa takka nama hin barsiisan. Waa takka hunoo gandi keenya kun amma salaatul jum'aa nuu dhabame. Namni waa namatti himu hin jiru. Hamti gizee waa kana xarafatti mayne kanumaa bee. Ani imaamallee miti, waan feetan hamataa ooltanillee nattillee hin qabattu. Miskiina lafa sii gala. Imaamaa fi kana sareen nyaatte, Rabbi isa haa gargaaru. Dirqamni eenyutu imaama qofarra jira sin jee? Eenyu akkas jedhe? Ee, dhugaa dirqamni imaamaa guddaadha. Laakiin naafi ati dirqama hin qabnu eenyu nuun jee? Imaamni ganda kana salaachisu kanarraa yoo xiqqaate hanguma humniti imaama magaalaa tana jiru humniti isaa guddootini itti gaafatamni isaa guddaadha. Hanguma humniti isaa masgiida isatti gabaabbatuuni itti gaafatamni isaa masgiida isatti gala. Akkasii beek. Imaamni hundi wal qixaabe. Imaamni gariin ka Adaamaan tun dhageessuu jira. Sun immoo Adaamaa guutuurraa gaafatama. Akkasii kataban. Wanni jalaa baatu hin jiru. Imaamni dhagaymiinsi isaa hanga masgiida isaa masgiiduma isarraa gaafata. Li'annahu laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'aha, humna imaamticha kanaatii ol Rabbiin hin gaafatu. Laakiin ganda kana keessatti yoo dadhabina fide, ganda kana keessatti waan isarraa eegamu yoo godhuu baate, imaamni gaafata. Wal gargaarra malee hundi keenya itti gaafatamaa qabna. Namuu akka humna isatti gahee isaa yoon bahanne furmaanni hin ta'u. Gahee teenya bahuu qabna tokko tokkoon namaa. Akka maatiitti gahee teenya bahuu qabna. Akka jaarsaa jaartitti gahee teenya qabu bahuu qabna. Ilmaan keenya irratti jaarsaa jaartiin wal tahanii ilmo irratti yoo hojjetan, jarri sun miseensa jabaa ummata islaamaa keessa jiru ka Rabbi biratti guyyaa qiyaamaa badhaasa kajeelu ta'a jarri kun. Miseensaa bar, nuti hundi miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah, miseensa kanaa bar. Hanguma miseensi kun cimaa, laa ilaaha illallaan tun cimti. Hanguma miseensi kun laafaa, laa ilaaha laafaa deema. Hundi keenya miseensa. Miseensi laafan eessa jira? Walii ol jiraatuun ni mala darajaan. Hundi namaa kun udwi miseensa Islaamaati. Gahee qabda. Tolinni kee as keessaa gahee qaba. Fashalli keetilleen as keessaa gahee qaba. Tolina magaalaa tanarraa, tolina ganda keenyaa kanarraa anilleen harka qaba, atilleen harka qaba. Mana tokko keessa yoo jaarsaa jaartii takka Rabbi tolche, jaarsaa jaartiin tokko ifaajanii jiruu isaanii bareechanii, jiruu isaanii diinii wajji wali hidhanii, jiruu isaanii masgiida wajji wali hidhanii, jiruu isaanii khayrii wajji wali hidhanii, mataa fiitiif sirraawan, ilmaan isaan horan karaa isaanii dhufa insha Allah. Ilmaan irratti dalagan maal arganne? Amma mana tokko bareedaa arganne jechuudha. Akkasii beeku. Hoga ganda lakkoynu akkasii beeku. Afooshaa, oollaa, iddirii, yoo akka beeytan taate riskii nama sii gala, iddirii miseensa hin qabdu maal jedhan, miseensa hin qabdu. Akka gaariitti ni qabdi. Beektaa iddirii ati? Ani hedduu iddiriin beeku, maquma kana dhagaya malee dhaladhee iddirii seenee beeku ilaa aduu irratti. Iddiriin tiyya Islaama Muhammadi. Inshallah. Inshallah. Asii galee guddifachaa Islaamaati. Guddifachaa Islaamaati. Asii galee miseensa hin qabdu iddirii? Qabdi. Miseensa qabdii jedhu nu warri beeku. Miseensi kuni akkam fakkaata miseensi iddirii teenyaa? Seeruma iddirii haa guutu wanni nuti irraa feenu, abbaan iddirii san hoogganu, miseensi kiyya kun yoo waan seera nuti tumanne guute, khalaas miseensa jabaadha jedhamee lakkaawama. Tokko tokkoon tolina kiyyaa iddirii san tolcha. Tokko tokkoon fashala kiyyaa iddirii san fashalsisa. Tokko tokkoon namaa kun itti amanuu qaba. Diin afooshaa teenya keessa seenuu qaba. Afooshaan teenya maaltu nu dhoorge? Haraama. Afooshaan tun yoo afooshaa diin taate, diinii fi diinagdeessi yoo walitti qabatte rakkoo qabaa? Maal rakkoo qaba? Kanarra yoo wal gorsine maal rakkoo qaba? Ilmaan keenya caayaa kana jala qabnee sila alhamdulillah markaza Qur'aanaa haa ilmi oollaa keenya jira. Akkuma afooshatti wal mari'annee boo ijoollee tana haa jabeessinu, ilmaan irratti haa xiyyeeffannu, ilmaan boru nu dhaalu haa uumnu, miseensa bareedaa haa tolchinu. Yoo jaan rakkoo qabaa iddiri? Kongo. Yoo seera keessattuu tumatan maal rakkoo qabaa iddiri? Waan feete tumattaa bara eenyu si dhoorga? Akkaataa naaf ta'a jette bareeffatuu dandeessa. Namni tokko toluun iddirii tolcha. Namni tokko toluun afooshaa tolcha. Namni tokko toluun ummata tolcha. Maatiin takka toluun miseensi tokko tole jechuudha. Dhuunfaa irratti xiyyeeffatuu jedhanii galmee nama dhuunfaadhaa jechuudha. Ani akka galmeen tiyya bareedduu taatu maatii tiyya wajji galmee nama galmeen isaa saafiidha. Nama isaa fi Rabbii isaa jidduun nagayaa, nama isaa fi nama jidduun nagayaa. Gabroota Rabbii fi si jidduun nagayaa, sii fi Allaha jidduun nagayaa. Gabrichi akkanaa duniyaa gubbaa gabrichi kanaa oliin jiruu beeku. Namni bakki lamaan tun irraa tolte itti nafnee beeku. Namni isaa fi Rabbii isaa jidduun tole, isaa fi gabroota Rabbii jidduun tolte itti nafnee beeku. Itti nafne. Gabricha darajaa bareeda irra jiru yoo jedhan soban ta'u. Sii fi Rabbii kee jidduu toluun duniyaa akiraa sii tolchiti. Jiruu jireenya sii tolchiti. Sii fi obboleeyyan kan kee jidduu toluun ammoo deemee kunis sii fi Rabbii kee jidduu tolcha. Waquuluu linnaasi husnaa. Haala gaariidhaan. Wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin hasan. Nama wajji haala bareedan jiraadhaa jaaban Nabi sallallahu alaihi wasallam wayita barsiisan. Haala bareedan nama wajji jiraadhuu jaa. Haalan hammaatiin, amalan hammaatiin, amalan hammaatiin, haalan hammaatiin, haala bareedan nama wajji jiraadhu, kabajaan nama wajji jiraadhu, ulfinaan nama wajji jiraadhu jaa. Akkana ajajamnee beeku miseensa gaarii ta'e jechuudha. Nama gaarii ta'e. Haasoytu waan gaarii haasawi. Qur'aanaa beeki. Waquulu linnaasi husnaa wal kalimatu xayyiba sadaqa. Haasofni bareedaan sawaba Rabbi irraa argata jechoota babbareedaa. Jechoonni fokkataan ammoo Rabbi hojii osoo. Haqa gabrootaa tiisuun wanni isarra bareedaan jiru. Al-muslimu man salima al-muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Kanarra wayita dhaabbannu toltuutti wal ajajuun hamturraa wal dhoorkuun dirqama ummata tokkooti. Namni amma waan tokkorraa wal dhoorguun nu harkaa dhumte ni dulloomte. Namni birollee namumti silaa dur waa dubbata wayi himalle ja'an namni ni hifate ni dadhabate. Haalli jiru kun dhiibbaa namarratti godha.